Haadhihi shajarata, muka kanatti hin dhiyaatin, itti hin dhiyaatinaa isin lachuu muka kanatti. Yoo muka kanatti dhiyaattan, fatakuunaa, ni taatan, min azzaalimiina, zaalima taatan, if miitan. Muka kanatti hin dhiyaatinaa, bikka feetanii nyaadhaa. Ta ummanni gartee biiffee jeeni gartee ta warri magaalaa akkasii qopheessu san achi nyaadhu, achii fudhu, achii fudhu, akka feetan nyaadhu, akka feetanii nyaadhaa, siif yaawa qubadhaa as keessa. Kalaas, raa godhaa. Ala baatanii masruufaa maalii hin ciqqattu. Gaafa duuba Aadam muka nyaatee hunoo gaa. Amma hunoo masruufni hawaasii eega. Huccuun isii gartee si eeggatti, bayatis bayi. Muka nyaate gartee gisee muka nyaate. Bayatilleen eebet. Eebixuu san taa'e duuba bu'aa. Haya, amma laal, seenaa akka feetanii nyaadhaa, jannata kana keessa siif yaa qubadhaa, raa godhaa, dubbiin hin jirtu. Rabbiin Aadam uume, Hawaas uume, khalaas, kunoo jiraadhaa akka siif ijaartii ta'e jeen, eenyuun ni kaa godhe. Waya Aadamu uskun anta wa zawjuka. Warri suufii waan ja'an, mahariin gartee Aadam laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah dha jaanii, khuraafaatullah asla hin jirtu wanni kasii. Aya, walaa taqrabaa, ittiin kalaawinaa, ittiin dhiyaatinaa, haadhihi shajarata, muka kanatti, fatakuunaa, ni taatan, min azzaalimiina, nasbee teeysan miitan, zaalima taatan. Amma gaa hangana jee, ibliis sheeyxaanni taphaa miti. Dandeeytii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ibliis sheeyxaanaaf kanne. Asheeyxaanu yajrii majra dama ibnu Aadam jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam. Sheeyxaanni dhiiga ilma namaa kana keessa deemuu danda'a. Dandeettii Rabbi kanneef. Mee dhaggeeffadhu ojolotti. Quba qaba ibliis amma. Sigalee dindiinatti kanname Aadamitti, waan amma Aadami kanname arke. Amma gaa duuba akkam godharee? Fawaswasa lahumaa asheeyxaanu, waswaasatti darbe. Warri qissaa Israa'eliyyaa maal jaan beektaa? Hayyee, ibliis duuba akkami seenee, akkami seenee jaan, jannata keessatti akkami seenee waswaasee maarree godhe? Muka kan akkamiin nyaachise? Waan jeen, jawwicha tokko jiraa jaan, jannata keessa walii qaqqajeelchuu fedhan. Jawwicha tokko jira, arraba jawwichaa san jalaan seeneeti jannata seenee jaan Aadam. Wanni ibliis. Achi seenee duuba gartee Aadam haajaadhaaf ganda biraa kutee jaan. Jannata keessa ganda biraa kutee Aadam, Haawa immoo bishaan tokko jira jannata keessa, ibliis itti dhufee, mee isa jira Aadam? Asiin gamana kute. Ta inni bira kute ni beektaati? Hin beeku. Tan bira kute. Hayyaa, intala bareedduu tasirra bareedu takka. Kootu kunoo siin gadhisaa jee, bishaan akkana jiraa miti. Bishaan kana gubbaa fide haawa. Kunoo laal, intala tana bira kute. Gaaddidduuchi keessa akka galee achi mul'iftii bire. Kunoo tana bira kute. Ati yoo inni si jaalate akka si jaalatu xiqqatti beeytu teen qabu nini. Si galee ma? Wali qaqqajeelchanii bara. Inni kun teen qabu, akka tee qabu laaluuf gizee inni dhufe, muka kana nyaadhu jiin. Yoo muka kana si nyaate si jaalata. Yoo muka kana hin nyaanne immoo sin jaalatu. Bakka ati faayidaan qabdu. Sirra fuudhuu deemaa waa khalaas. Hinaaffaan achirraa eegaltee ta dubraatii jaanii gartee dubartii. Waadaa qissatun Israa'eliyyaa, qissa Israa'eliyyaati. Waan gartee qabatamaa irraa nagareetaa akka jii. Duuba fawwaswasa laaladhu, aayannii fi fuun himti. Waan jedhu Rabbii subhaana wa ta'ala, fawwaswasa, ni waswaase. Waswaasa ibliis ni beektaa mi sheexaanaa? Nin godha, hin godhu, nin godha, hin godhu. Si bareechee si wanni godhee, kai kai deem, kai mirqaan teemi, kai waa barbaade, kai mirqaan cabsii barbaade. Sigalee kai mirqaan cabsii barbaade, farshoo obaasa. Kai maas deem, wanni takka walaaladhu. Akkamatti ati kophaa bultaa? Kophaa bultaa? Ti dawwali. Gamas ta'i, gamana ta'i, akkas ta'i, maal godhi? Waswaasaan si guutee waan san si goosa. Duuba gaafa waswasa, ni waswaase, lahumaa asheeyxaanu, sheeyxaanni, liyubdiya, mul'isuudhaaf. Lahumaa Haawaa fi Aadam maa wuuriyaa waan gartee uffata isaanii ka bareedanii jannata keessa akkana deeman laa Allah jannata keessa uffanni jiraa ka ajaa'ibaa kuni ha maa wuuriya waan gartee dhokate anuhumaa min soo'aatihimaa qaama isaanii ka saalaa jechuudha. Qaama isaanii ka dhokate amma huccuu teenya qaama keenya maaltu dhoyse huccuun nu bareeche. Ka qaamni cicciramee fi ka qaamni laaluu hin dandeenye faa jira. Huccuun tun nama bareechiti. Namni qullaa yoo dhaabbate akkam? Huccuun tun nama bareechiti. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار معاشر الإخوة والأخوات أحييكم بتحية على الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلين ربي سبحانه وتعالى قال لنا جو ربي نجا ولتم ديبسي درسي تفسير سورة الأعراف إلى آية خدتك إلى خدوين أوفني achi dhaabnee turre sababaa gartee ramadaanaatiif. Duuba aayata 11 irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jedhu walaqad khalaqnaakum thumma sawwarnaakum thumma qulnaa lilmalaa'ikati isinii kana isin uumneeti bareechinee suuraa teeysan tolchinee Thumma qulnaa waan jenneen lilmalaa'ikati malaa'ikaan waan jenneen usjuduu sujuuda sujuuda liaadama aadamiif sujuuda suuratul baqaraa irratti rabbiin subhaanahu wa ta'aala irraa dubbate aadamiif sujuuda fasajaduu ni sujuudan illaa ibliisa ibliisii malee malaayikaan akka jiru sujuuddeef eenyuuf aadamiif nabiyullah aadam alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam walaakin ibliis abaa ni dide ibliis ni dide lam yakun min assaajidiin warra sujuudurraa hin taane aayata 12 achirraa eegalla laal qaala waan jeen rabbii subhaanahu wa ta'ala maa mana'aka qaala waan jee rabbii subhaanahu wa ta'ala ibliisii waan jeen maa mana'aka maaltu si dhoorke yaa ibliis allaa tasjuda id amartuka wanni hin sujuunneef maali waytaan itti si ajaje ajaja kiyya maaliif hin guunne yaa ibliis Maaliif hin sujuunne? Maleekaan sujuudde ati sujuuduu maaliif dhabde? Ajaja kiyya maa fudhachuu dhabde? Qaala maa mana'aka allaa tasjuda id amartuka waytaan si ajaje wanni hin sujuunneef maali? Maa sujuuduu dhabde? Deebisaa kan nama Ibliis. Qaala waan jee duuba Ibliis. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min xiin. Khalaas tanuma deebisaan. Ee silaa'uu eega na gaafattee maan sujuudin naan jette yaa Rabbi jechuu. Eegamaa gartee sujuudin kanaan jettu taate, keeziin ani hin sujuudiniif ana khayrun minhu, ana caala Aadamin. Ana anaatu khayrun caala minhu, Aadamirra naa caala. Maaliif jennaan, khalaqtanii min naarin, ani ibiddarraa na uumte, wa khalaqtahu ay khalaqta Aadam min xiin, dhoqqee irraa uumte, horofarraa. Idan nama horofarraa uumameef akkamittiin salaamtaa kannaan, akkamittiin sujuuda, akkamittiin gaqqaba? Idan duraan dursee namni gartee dura ana warri jee, warri ana jee sadii sadeenuu ni alaakaman. Tokkoffaa Ibliis, ana khayrun minhu kajee, ana kajee gartee ka duraa Ibliis. Itti aanee Fir'oona, ana rabbukumul a'laa jee ni alaakame. Sadaffaan ka gartee Nabiyullaa Ibraahimiin morme, Numruuzi moo maali, namticha gartee anaan rabbi jedhu, maal jee? Ana uhyii wa umiitu jee, ani nin jiraachisallee nin ajjeesa, nama ani rabbi jeen. Nabiyullaa Ibraahim maal jeen? Rabbiin gaa aduu tana bahaan fidaa, ati mee dhiyaan nu baasi jeen. Irra bahaan baasa Rabbiin, ati dhiyaan baasi. Fabuhita alladhii kafara. Rabbiin kiyya alladhii yuhyii wa yumiitu jeen Nabiyullaa Ibraahim. Rabbiin kiyya kana ajjeesee nama kaasu jennaan, hoy tuni gilaaftuudhaami jeen. Ana uhyii wa umiit, anilleen bar nama ajjeesee bar nin kaasaa jeen. Nama lama yaamee, tokko ajjees, tokko gartee ajjeesaa jee, karaan deem jiraadhu jeen. Kunoo kun haa jiraatu, kun haa du'u jeen. Idan ana khayrun minhu, ana anaatu khayrun caala minhu, Iblii gartee Aadamirra anaa caala. Awwalu qabaliyun, namni dura dursoo gosummaa gartee oofe, gosummaa eegale, gosummaa namni dura eegale Ibliisi. Qabadhu asirraa, sheekni gosaa warra gosummaa gartee gosummaa mataa nama nyaatu, maabara gosaa sigalee, maabara gandaa, maabara kutaa akka jirutti sheekni isaanii Ibliis. Adaa Islaamummaa waan akkanaarraa walaba. Innama almu'minuuna ikhwa, mu'mintoonni obboleeyyan. Innama almu'minuuna ikhwa, raabixaan gartee nama walitti hiitu obbolummaa, obbolummaa Islaamaati. Kalaas, Muslima taanaan obboleessa keeti, sabab fedhe haa ta'u, sabab fedhe haa ta'u. Idan ana khayrun minhu, anaatu caala minhu, Aadamirra. Maaliif jennaan, khalaqtanii min naarin, ani gosti tiyya ibiddaa beeyta, ani ibiddarraa dhufne, gosa mootii si galee, nuti gosa mootiiti, sanyii leencaati, nuti ilmaan abbaa maarreeti, ilmaan akkanaati. Wahaadaa laa yanfaa, sin fayyadu, si galee. Ana khalaqtanii min naarin, ani ibiddarraa dhufe beeyta, wa khalaqtahu min xiinin, kana ka dhoqqee irraa uumame, ka biyyee irraa uumte, kanaafin sujuuda. Wayta kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaala, waan jeen, ihbit, bu'i, minhaa famaa yakuunu laka an tatakabbara. Idan Nabiyullah Aadam alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam, wayta gartee hadiis sayyaatti Rasulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, riwaayaa Muslim, Aisha ummul mu'miniin radiyallahu anha qaalat, waan jette, qaala Rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam, khuliqat almalaa'ikatu min an-nuur, malaa'ikaan nuurarraa uumamte, wa khuliqa ibliisu min maarijin min naar, Ibliis ibiddarraa uumame, wa khuliqa Aadama mimmaa wusifa lakum, Aadamilleen waan sifaa isinii godhame gartee biyyeerraa uumame, biyyeerraa uumame. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaala, waan jeen, ihbit minahaa, bu'i, ihbit, bu'i, minahaa ay bisababi isyaanika, sababaa agartee dilii dalaydeen, sababaa badii dalaydeen bu'i, aangoo teetillee gad lakkisi. Mootummaan nama gartee ajaja isaanii dide, mootummaan duniyaa nama ajaja isaanii dide makiinaa sirraa fuudhanii, mana kannaniifis irraa fuudhanii. Angoo sirraa mulqanii taa'i jaaniin qumi sirii jaan san. Ibliis bahi bahi jaaniin bahi jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa khurujuka an xaa'atii ee ajaja kiyya diddee bahi. Idan qaala waan jeen Rabbiin ehbet minahaa ehbet bu'i minahaa minahaa tanarratti wal dhaban damiirri eeysa deebiyaadha. Qaala kasiirun min almufassiriin irra guddaan addamiiru aa'idun ila aljannaa jedhan. Warri gariin samii malakuutul aala bahi qaala ehbet minahaa bu'ii samii tanarraa. Famaa yakuunu siif hin ta'u laka siif. Famaa yakuunu hin ta'u laka siif. An tatakabbara if goddesoo alkibri ilaaladhu. Namni dura dursoo gosummaa eegalees diliin dura ibliis gartee samii buuftees kibri. Famaa yakuunu hin ta'u laka siif. An tatakabbara atiif guddisuu. Fiihaa fi samaa fiihaa fi ljanna fakhruj bahi innaka min assaagiriin ati xiqqaataadha bahi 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 asiin hin maltu ati liqa gallakkisi aangoo si galee khalaas fakhruj innaka min assaagiriin ati xiqqaataadha bahi gartee gallakkisi samii tanarraa bu'i ahaa amma nu ariitanii aangoo irraayis akkanaa dubbiin maal jeen Rabbiin qaala ihbit minahaa bu'i gartee minahaa samii tanarraa famaa yakuunu hin ta'u laka siif yaa ibliis an tatakabbara atii kuniif goddesu alkibru waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi asalaamu alayhi kibriin tun namni gartee misqaala darraa xiqqoo takka kibriin keessa jirtu laa yadkhulu aljannata man kaana fi qalbihi misqaala dharratin min alkibri jedhe jannatan seenu namni misqaala zarraa xiqqoon takka kibriin keessa jirtu boonni keessa jiru hay ja'anii rifatan sahaabaan yaa Rasuulallah duba huccuu bareedduu uffannaa kophee bareedduu uffannaa ni boonnaa akkami jennaani waan jeen Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi alkibru jeen alkibru baxru lhaqqi wa gamxi nnaas jeen hada huwa dhageeffadhu jalatti alkibru boona jechuun baxrul haqqi haqa didu subhaanallah haqa didu haqa oduu arkuu didu woo tanan fudhannu woo nuti tana gartee kana warra kitaaba adiiti tana warra gartee sheekotaa waan akkanaa oofa tun akkana tun maarree hojii walitti hin deemtu si galee baxrul haqqi haqa didu Wagamxi naas nama tuffachu. Nama tuffachu. Qeensa jalaarraa ilaa gubbatti gartee nama kana tuffata. Kana jechu malee namni huccuu bareedduu fi kophee bareedduu uffatee deemu. Bareeduu qaba namni ni. Tanaa mitii jeen Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Alkibru jechuun baxru laqi wa gamxi naas. Idan an tatakabbara fiihaa ay fi samaa fakhruj bahi innaka min assaagiriin xiqqaataadhaati bahi bahi asii jechuu amma ibliis maal jaare qaala anzirnii ilaa yawmi yub'athuun haa eega akkas taate umruma na dheereysi khalaas umrii na dheereysi ati waanin godhu naa beekaa ilmaan Aadam kana hisaaba isaanii naa kannaafi ati umrii na dheereysi ilaa gaafa qiyaamaa gartee umrii dheereysi nan ajjeesin. Qaala waan jeen anzirnii ilaa yawmi yuba'asuun ilaa gaafa qiyaamaatti umrii na dheereysi. Qaala innaka min almundariin hayyee warra umrii dheereyfamerraa tokko khalaas si dheereysine qeeballee laala hin ta'u hin jenneen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hikmaa Rabbiin duraanuu katabee jira. Ibliis akka gartee fatanaan teenya akka isa ta'e. Qormaanni keenya akka isa ta'e. Barataa tokko gartee kilaasii takkarraa taanii dabarsuuf dirqama qoran fatanaa jira. Qormaataa jira. Si galu jiraami? Qormaata gartee fattantee kilaasii taanii dabarsa. Fatanaa jira. Straight A fide moo B fide moo C fide moo D moo maali F laalamaa jechuudha. Idan nuti ibliis qabsoon teenya jabduun ibliisii hoji. Tara takka isaan lafaan nu dhawa, tara takka nuun lafaan gartee firaa dhorka, tara takka isaan nu qaba, tara takka firaa dhorkina. Hakadaa. Sigalee? Sigalee? Qaala waan jee anzirnii ilaa yawmi yub'athuun ilaa gaafa qiyaamaatti gartee umrii na dheereysi. Ajaabahu ta'aalaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni awwaateef min alhikmati wal iraada wal mashii'a hikmaa isaarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fedhinnaa isaatiin sigalee haya jeen. Sigalee? Qaala innaka min almundariin hayyee warra umrii dheereyfame irraa eegartee si dheereysinee deem jeen. Amma waan jedhu dhaggeeffadhu ibliis. Qaala waan jee fabimaa aghwaytanii sababa ati na jallifteef eegu jiraanii bara. Ifumaa jallatee ifumaa karaarraa bahee ifumaa ajaja malaayikaa fudhatte didee laalaa jara keenya. Namni tokko badii ifii dalageen akkana na godhanii maal godhanii akkana na godhanii akkana tahee ja waan ifii godhe dhoysee jechuudha dalagaa ibliis laal. Qaala fabimaa aghwaytanii je sababaa ati na jallifteef. Galee? Ajaja isaa dide. Malaayikaan ni sujuudde inni ni dide. Fasajada almalaayikatu. Malaayikaan Aadamiif sujuudaa innaan ni sujuudan. Inni immoo ni dide Ibliis. Deebi'ee immoo qaala fabimaa aghwaytanii sababa ati na jallifteef. Sigalee? Sababa ati na jallifteef laaqcuudanna niin ta'a. Laaqcuudanna niin ta'a lahum isaaniif siraaxaka almustaqiim. Karaa kee haayiwee karaa kee gaarii karaa islaamummaa irraan taa'uufi ta'a. Siraaxaka almustaqiimiin kun siraaxul haqqi karaa haqaa islaamummaa. Mee ilaaladhu dubbii tana qacoollotti naa wajji gattee hin ta'in. Qaala fabimaa aghwaytanii qaala waan jee fabimaa aghwaytanii fabisababi maa aghwaytanii sababa ati na jallifteef laaquudanna isaaniifin ta'a eenyuuf ilmaan aadamiif. Lahum la'aqcudanna lahum isaaniifin ta'a siraaxaka almustaqiim karaa gartee haqaa islaamummaa achirraan taa'uufi ta'a. Haaya hadiis sayyaa irratti maal jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Inna shayxaana jee qa'ada libnu aadam bixariiqihi shayxaanni ilma aadam kanaaf karaarra ta'a. Faqaada lahu bixariiqi al-islaam karaa islaamummaa irra dhufee ta'a. Shayxaanaa bar ibliisi dhufee gartee karaa islaamummaa tanarra dhufee ta'a. Faqaala waan ja'uun nama muslimaatiin hay nama gartee islaama'uu fedhellee hay ataslamu watazaru diinaka wa diina abaa'ika Hay boo ati dhamaa gowwaa amantii tee dhiiftee amantii abbootii teetii aadaa abbootii teetii dhiiftee ati islaamummaa seenuu deemta? Ish awoo ati numa dhamaa bara. Maalitti gootate aadaan teetuu si geessii aadaan abbootii teetii akkana ja'an. Laal karaarraan ta'aa fi tana laal qajoollotti. Laaqoodanna lahum Siraaxaka almustaqiim gaxxinti qajoollotti. Waan jedhu duuba rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi inna shayxaana yaqaadu libnu aadam ilma aadam kanaaf shayxaani ni ta'a. Bixariiqii karaa isaarra karaa islaamummaa irra. Islaamummaa gartee dhufee nama islaamummaa seenuu fedhu. Ka seenees maal jaan ataslamu ati ni islaamoyta watazaru ni dhiiftaa diinaka diin kee amantii tee amantii tee dhiiftaati wadiina abaa'ika amantii abbootii teetii aadaa abbootii keetii dhiiftaa dhiiftee islaamummaa seentaati. Qaala waan jaan duuba gartee faasaahu wa aslama. Ibliis dideeti islaama shahaadaa qabata. Kamis duraa bee kunis ammaas karaa biraarra dhufee ta'a. Waqaada lahu bixariiqil hijraa. Karaa hijiraarra dhufee ta'a ammaas. Hijiraa namni kun akkam baane akkam godaanne. Godaanne islaamummaa jettee godaantu. Biyya takkaa salaata si dhoorkaa maallaqni kaba ajaa'ibaa jira. Maallaqa san dhiiftee fi ibaadaa teeti jettee biyya san gartee gad lakkiftee biyya biraa ta jiruun isiitiis gartee rakishaa ta dalagaan hin jirre ta gartee achi deeyta ibaadaa teeti jettee. Sigalee hijiraarra taa'aaf atuhaajiru wa tada'u ardaka gowwaa ati ni godaanta dachii tee dhiiftee. Watada'u ardaka jaalal dachii teenya lafa teenya jee namni katti machaa'u nagarre si galee dachii tee dhiiftee godaanta jaan kee godaana duuba ee jee usee deema bira kute kanallee kunilleen bira kute jihaada dhufa nama jihaada godhuu deemu karaarra taa'aaf boo Gowwaa, tuqaatilu ati ni loltaati. Fatuqtal, ajjeefamtee ati, fatunkahul mar'atu jaartii tee bareedduu odoo ati agartuu sigalee jaartii tee fuudhan ati duutee ajjeefamtee maaltu si ajjeese usteen teessu ati maal jihaada jihaada jetta usii taa'i ni ajjeefamtaa jaartii tee bareedduu ni fuudhan horiin kee ni qoodamaa maaluma kasaaraan akka ta'e tun. Faasaahu fajaahada. Sigalee didee jihaada godha. Maal jee duuba gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Faman fa'ala zaalika minhum famaata. Namni akka kana dalagee du'e. Kanarra du'e islaamummaa irratti. Kaana haqqan ala Allaahi an yudkhilahu aljanna. Rabbiin jannata naquun gartee Rabbi irratti haqa. Sigalee aw qutila kaana haqqan ala Allaahi azza wa jalla an yudkhilahu aljanna. Rabbiin jannata naqu. Subhaanallah. Idan thumma la'atiyannahum jedhuba karaarra akkasi ta'aaf karaarra akkana sii ta'a. Ati maali? Biyya bareedduu tana dhiiftee Afrikaa gaggaltaati. Fagoon dhageen ati nama biyya faranjii jiru gartee rakkatee akka jabaa nama biyya faranjii irraa biyya Afrikaa galu yoo manguddoo gartee dadhabatte taate malee manguddoo gartee biyya galtu oo nama hojii haasa'u dhabdee yoo san taate sigalee kaan immoo oduma arkuu biyya bareedduu sigalee qushaasha tokko kan dhabin jenne kophee isaa kan xareen sigalee eegatti kaa'ee baay'ee takkaa uffachuu danda'u jiruu ajaa'ibaa tana dhiisee Afrikaa gala. Afrika gala hee haa ta'a jabdu dubbiin fatanaa ajaa'ibaati. Fatanaa ajaa'ibaati. Jimmaa amata guutuun salaatu salaatuni jammaan hin jiru. Si galee awoo homma Afrikaa seeftiin qabdu jaachi taa'ee. Afrikaan riskiidhaa siin jaa fedhe. Ajaa'ibaa bara akka waan inni lubbuu isaa tana eegu. Afrikaan riskiidhaa seeftiin qabdu maariin akkanaa si galee Tana ta gartee faranjiin guyyuu miidiyaan faranjii gurra naqaa oolu. Si galee Afrikaan wal fixxee seeftiin qabdu riskiidhaa maarreedhaa uma janni taa'ee. Way riskii. Lubbuun tun harka kaaliqaa jirti beek. Si galee fuudhuu fedhu gartee riskii mi'aayyoo ta'e riskii bikka feetet dhufee si fuudha. Si galee bikka feetetti. Thumma laatiyannahum asii gaa dubbiin jabduu ni dhaggeeffadhu jalatti. Waan ja'u duuba ibliis. Arguuf teessa yoonan karaa haqaarra taa'ee isaan hin balleessine. Eegasii hoo thumma la'atiyannahum isaaniifin dhufa min beyni aydiihim min beyni aydiihimii tana laali mee gara duraatiin eeysaan itti dhufa laata. Waan ja'u ibliis thumma la'atiyannahum min beyni aydiihim Ajaa'iba! Summa laatiyannahum min bayni aydiihimii tana ushakkikuhum fi aakhiratihim aakhiraa isaanii tana gartee isaanii shakkisiisa. Salaata salaatuu, kheyrii dalaguu, qabriif dalagachuu. Si galee? Aakhiraa dalagachuu, aboo qabriin gartee qabrii si eeggata, aboo rabbii jii salaati. Aboo ka salaatee weessa dhaqa, tana boossa. Si galee? Mee ni salaanna amma xiqqoo ni dalagannaa nu dhiisa salaata salaata jechaan oolinaa tana shakkisiisa. Thumma laatiyannahum min bayni aydiihim way aakhiraa moo waa takka ati ganaa umriin tee kanaa si galee waa takka dubbiin ganaadha min bayni aydiihim tan laal. Annahu laa ba'asa, kaafamuun hin jiru, eega du'anii kaafamuun hin jirtu, sigalee, walaa jannata walaa naar, akkas akkas ja'an dhufe, sigalee. Summa laatiyannahu min bayni aydiihim. Tana laal, aakhiraa shakkisiisu. Aakhiraa maaliin si shakkisiisa? Hoo ibidda jaamaan jirtu, khuraafaata. Jannata wanni jaamaan jiru, khuraafaata. Azaabni qabrii wanni jaamaan jiru, khuraafaata. Tana sin naqa. Thumma laatiyannahum min bayni aydiihimiin, akkas fuulduraan itti dhufa. Fuulli durri kee maali? Aakhiraa. Aakhiraa tan akka hin yaanne si godha, si qollofa sammuu tee ta aakhiraa akka hin yaanne taak. Thumma laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim, wa min khalfihimiinoo ee amaamahum jechuudha. Wa min khalfihimiin min amri duniyaa fazayyanahaa lahum, duniyaa tana bareechee. Wa min khalfihimii dalaal, duubaan gartee duniyaa tana bareechee. Ala ati moo bashannanii waan akkanaati, ati umriin tee ganaadhaa, dalagadhuu, maal salaata salaata jedhan, aboo dhiisaa jettiin. Ayyoolleen gizee isiitii dhiisaa, mucayyoon akka feete haa taatu, gizee isaatii dhiisaa, duniyumaariyu arraba baasee jala fiigu, sigalee. Wa min khalfihimin amrii gartee duniyaati, min amri duniyaa faziinataa, faaya isii kana. Waan aymaanihim, duuba ammaas gara mirgaatiin, min qibali hasanaati, kheyrii ni dalagata, soomana soomana, hajjii dhaqa, umraa dhaqa, sigalee, jihaada godha, maal godha, masgiida jaara, waajuma godha. Fa ati moo namni sigee hoyise jira jaan, sigalee, namni sigee hoyise jira. Moo mee namni akka keetitti mee salaata salaatu ni jira? Mee Allah akbar jii, mee hidhadhu laa. Ummanni si tattaa inni ana salaata qacooloo tolchanaa ja'aniif gartee ija tanaas guduunfatee bargaa rukuwa irra ture, sujuuda irra ture, ana harkaniif kuttee harkaa. Waan aymaaniin famin qibali hasanaatihim, hasanaa gartee isaan dalagan harkatti balleeysa. Waan shamaa'ilihim, sigalee, zayyana lahum alma'aasi, dilii bareechaaf, maasiyaa bareechaaf. Waytuni homaan qabdu, tunis akkana humaan qabdu, dhungadhu, tunis akkana humaan qabdu, humaan qabdu, humaan qabduun gisee wali guguuramte gartee tun dilii xiqqoomi, tun dilii kanaatimi xiqqoo, wali guutamtee, wali guutamtee guddootti achi utaalti, sigalee, guddootti achi utaaltii siin jeeba. Akkana jaan ibliis. Tuni moo maal qabdi? Mee dhalaa harka fuudhuun maal qabdi? Mee maali ummanni kun yaa obboleessa? Galee hojii taa'uun maal qabdi amma? Maali gaame namni yoo obboleettii micoo tana wajjin guddadhe yoo hojii taa'e maal qabu? Yoon bira dhaqe maal? Akkana siin jaa. Wajji guddanne an obboleettii yaa barisiin. Obboleettii beekadhu, ilmaan ganda tokkooti. Irratti ol seenuu fedha. Biratti afaan kaayachuu fedha. Bira taa'uu fedha. Hada wal musiiba. Musiibaan tana. Maal qaba gaa? Maal naguma kana waa guddiftanii? Awoo naguma kana waa guddiftanii ka obboleettii irraa dhale hin beektu ati. Ka jaartii obboleessaa irraa gartee ulfeesse hin beektu. Nuuf hin ta'a. Egaa nuuf hin ta'a. Waan shamaa'ilihim tana ibliisii si godhe, gara bitaatiin itti dhufee dilii tana bareechee fi, si galee, isii sumaan qabuu godhachiiftee, isii fokkottuu tana itti bareechee, isa fokkotaa itti bareechee ibliis. Haadha huwa waan shamaa'ilihim, waan shamaa'ilihim gamayyuun itti dhufa. Laala, gamanaan gamanaan gamanaan, fuula duraan, duubaan, mirgaan, bitaan, gubbaan dubbanne, gubbaan dubbanne. Dhageeffadhu qajeellotti. Duraayin itti dhufa, boodaayin itti dhufa, mirgaayin itti dhufa, bitaayin itti dhufa. Gubbaa dubbatee dubbatee gubbaa hin dubbanne. Idan dubbiin gartee hedduu khaxara dubbiin ibliis. Duuba waan jedhu rabbii subhaanahu wa ta'ala: qawlu ibliis haadha innamaa huwa zannun minhu. Eegasii waan jedhu rabbal izzati wal jalaal: waan shamaa'ilihim. Bitaayin itti dhufa dilii isaanii bareechuun. Walaa tajidu hin gartu yaa ergamaa kiyya aktharahum shaakiriin. Irra guddaa isaanii warra si tokkichoomsuun agartu. Cufa biizii goona nuti. Walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Ayna shukr. Maanaa lama muwahhidiin warra Rabbiin tokkichoomsuun agartu taakka. Warra yoo gartee qananii ajaa'ibaa keessa jirus shukrii Rabbiif galata galchuun agartu. Wala tajidu aktharahum shaakiriin. ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد ولئن شكرتم لأزيدنكم yoo Rabbiif galata galchitan lakkaati Rabbiif galata galchitu Rabbiin sii dabala. Akka Rabbiin qananii sii dabalu yoo feete, akka Rabbiin duniyaa sii dabalu yoo feete shukrii itti fufi. Wala'in kafartum bini'matillaah inna adaabii la shadiid. Wala'in shakartum bini'matillaah qananii Rabbii yoo galata galchite yoo sii fida. Yoo qananii Rabbii kafarte yoo inna adaabii la shadiid. Adaaba ajaa'ibaa si eeggata. Duuba Ibliis Wa qawlu Ibliis haadha jechi Ibliis kun innamaa huwa zannu minhu ni sehee wa tawahhama si galee waqad waafaqa haadha fi haadha alwaaqi dubbiin tun duuba gartee sehaan Ibliis dhugaa taateef sehaan Ibliis ni sehee akkana godhuun oolu jee ilmaan aadamii godhe. Mirgaan duraan itti dhufe dhukkee irraa kaase. Boodaan itti dhufe dhukkee irraa kaase. Mirgaan nu dhufe dhukkee nurraa kaase. Bitaan dhufe daaraa nu godhe. Maal jee Rabbal Izzati wal Jalaal? Walaqad saddaqa alayhim ibliisu dhannahu. Mee ayata kana caqasi qajeelatti. Ayanni tun suuraa gartee suuratu saba. Ayata 21. Waan jedhu Rabbiin walaqad saddaqa alayhim ibliisu zannahu. Ibliis ni dhugoomfate sehaa isaa. Fattaba'uuhu jala deeman. Illaa fariiqan minal mu'miniina murna xiqqaa mu'mina warra Rabbitti amane malee akka jiru jala deeman. Arraan tana filoowarri guddaa eenyu qaba? Ibliisii qaba. 7 billion ammaa 7.5 billion yoo ta'e feetu 8 billion jiin nama dila kanaa 1.5 billion qofa. Biliyoona 1.5 kan muslima ifin jedhu irra guddaanuu khuraafaata kunuu. Sigalee irra guddaan kunuu khuraafaata. Idan filoora guddaa namni qabu eenyu? Ibliis. Ibliis kunoo ayanni ilaaladhu. Walaqad saddaqa alayhim ibliisu zannahu. Sehaa isaa dhugoomfate fattaba'uuhu jala deeman illaa fariiqan minal mu'miniin. Murna mu'minaa irraa waa xiqqoo malee akka jirutti jala deeman. Murna mu'minaa hin danda'u. Subhaanallah. Idan haadaa ajab. Dubbii ajaa'ibaati. Eegasii waan jeen Rabbiin qaala ukhruj minahaa madhmuuman madhuuraa. Qaala waan jeen Rabbal izzati wal jalaal qaala ukhruj minahaa ay min assamaa bay abaarsi sirratti haa jiraatu bay bay samiirraa bay jannatarraa huwa xardu wal ibcaadu jechu ariihuu fageeysuu rahmata rabbiirraa ukhruj minahaa madhmuuman arrabfamaa haala taateen bay sigalee madhuuran rahmata rabbiirraa fagaataa haala taateen bay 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 deem. Idan Ibliis arshii qaba, siree qaba. Sireen isaa eessarra teessi? Bahara gubbaa. Mee ati lafa beach bikka jaamu gartee ganda baharaa kana beach kana bahara kana gubbaa laal. Dhalaa qullaa kashiifa achi gubbaa tatteessu jira. Amma gartee butaantumaa fi waan harma kana gartee cufu qofaan teessi. Ganda kashiifa qullaa ta'anii jira. Bikki fasaanni itti guddatu eessa yoo jette bishaan gubbaa. Maaliif abbaa isaanii jira. Guddaan gartee ibliis achirra taa'a. Achirraa waraana kana gad lakkisa. Achi gizee dheyxeef akkam gaa tolte dubbiin. Gizee ati achi dheyxeef. Qaala waan jeen ukhruj minhaa ba'i samii tanarraa. Madhuuran madhmuuman jechu. Maz'uuman. Ukhruj bahi minhaa mina samaa. Maz'uuman maz'uuman jechuun maal jechuudha? Eeybeeyfama haala taateen ayata biraatti madhmuuman tayyattu. Tun immoo madhuuman laal madhuuman haala gartee arrabfamaa taateen eeybeeffamaa taateen bay madhuuran raamata rabbii irraa haala fagaataa taateen bay liman tabi'aka nama filoora gartee si jala deeme filoora kee laal liman tabi'aka warra gartee falow si godhee si jala deeme minum isaanirraa la'amla'anna la'amla'anna niin guuta jahannama jahannamaan guuta minkum ajma'iina gartee guututti filoora keetii fi atillee waliinin jahannam qoraan ibiddaa isin godha isinin guuta laman tabi'aka laman nama gartee tabi'aka follow si godhe si jala deeme minum isaanirraa ilmaan aadamirraa la'amla'anna niin guuta la'amla'anna niin guuta jahannama jahannamiin guuta gartee minkum ajma'iina guutuu keessanitti guututti khalaas tanaafuu rabbii subhaanahu wa ta'ala karaan jannatan nama geessu kana karaan ibiddan nama geessu kana abbaan ibliis jala deeme deeme ibidda seena ka ibliis didee karaa isaa didee karaa gartee ambiyaa qabatee jannata seena khalaas dubbiin akkuma maraataan jee sheekha gandatti iyyaan olini qaceeltan jannata jallattan ibidda jeen dhalaas hangasuma dubbiin hangasuma eegasii waan jedhu duba rabbii subhaanahu wa ta'ala nabiyullah aadamiin wa yaa aadamu yaa aadam uskun qubadhu anta sii fi wa zawjuka haawa aljannata jannata qubadhaa amma nabiyullah aadam laala dhugaa sababaa nabiyullah aadam sujuuduu dideef ibidda samii fi jannata keessaa baasan eenyu ibliisiin jechu aangoos seelee maaragii irraa buqqaasanii ari'an xurataallee miti ni ari'an aangoo irraa gartee ari'an maal jeen rabbiin wa yaa aadamu yaa aadam uskun qubadhu anta sii fi wa zawjuka haa wa jaartiin tee aljannata jannata qubadhaa fakulaa nyaadhaa min haythu shiitumaa bikka feetan irraa nyaadhaa jannata kana keessa achi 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 si galee hin agarree hoteela gizee gartee seentee nyaata kaan irraayis kaan irraayis kaan irraayis kaan irraayis guurratta ustee hanga dandeessu nyaatta yoon quufnetti hidhaatta bikkuma feete irraa fudhadhuudha jannata kana keessa bikka feete irraa nyaadhu achii achii fudhadhu akka feete nyaadhu adam wa yaa adamu yaa adam uskun qubadhu anta siifi wa zawjuka wa jaartiin tee aljannata jannata qubadha fakulaa nyaadha min haythu shiitumaa bikkuma feetan irraa fuuradhaa nyaadhaa walaa taqrabaa ittin kalaawinaa haadhihi shajarata muka kanatti hin dhiyaatinaa mukni kun muka ajaa'ibaati muka kanarra wal dhaban mukni kun kamuma yaa dhiiroo maaltu nuun ga'e nuti muka gatti hin dhiyaatinaa jee hadiisatti hin dhufne mukni kun muka akkanaati muka maarreeti muka mintiqishooti maafi maa reeyna hadiisatti hin agarre waan attakalluf if dirquu waan hin taanetti if dirqanii barbaaduun hin barbaachisu mukni san maarree ta'uun oolu mukni sun kana maarree ta'uun oolu kun akkana waan hin barbaachifne waan hin barbaachifne waan jeen rabbiin walaa taqrabaa ittiin dhiyaatina aliifi tasni aadamii fi haawa sigalee huccuu bareedduu uffatan min soo'aatihimaa qaama isaanii ka gartee waqaala waan jeen hay itti dhufee jechuu ibliis hay aadam akkam nagayaa jechuu dubbiin rabbiin waan muka kana si dhorkeef ni beektaati awoon beeyne wayyaa wanni muka kana si dhorkeef. Akka ati zalaalam hin jiraanneef takka, number one. Namni kun zalaalam jiraachuu fedha, umrii dheertuu fedha. Hin agarre, namni gisee maallaqni isaa wayyaawee waan adda addaa nyaachuu eegala. Maal wanni inni adda addaa ta'e inni nyaatu? Zeeta ni dhiisa, cooma ni dhiisa, foon nyaachuu ni dhiisa. Laa garee maallaqni haa ol ka'ee bire, maallaqni akkaawuntiin gisee wayyooyte inni imma nyaata filuu eegala. Kun hin taane, gaarii miti kun. Kuni gartee maarreefis kanaa gaarii, minxiqishoofis kanaa gaarii jee gartee ati nyaata filadhu nyaadhu maatii miti. Nyaata gartee nagayaa nyaadhu. Nyaata zeetaa fi maalii fi cooma fi garan galchin. San sirri laa yanfa. Sigalee kuduraalee adda addaa kanaa fi gartee nyaata qaqallaalii ka garbuu fi kana nyaata. Kana sharba sharbiddeenaan gartee garaa if guutee laa faayidata fi. Sigalee nyaata faayidaa qabu kana gartee nyaachuu eegala. Maaliif jennaan kaan gartee dhukkubaa umrii nama gabaabsaa wamaa ilaa daalika waan akkasii gartee jira. Amma duuba Aadam itti dhufeeti ati akka gartee ati zalaalam hin jiraanneef Rabbiin akkana si godhe, muka si dhorka. Ammallee akka ati aangoo onni hin jenneef haa akkasii dubbiin laaladhu. Fawwaswasa lahumaa, waswaasatti darbe. Waswaasa ni beektaami? Sheekh, akkama sheexaanni waswaasa na darbee bakka udu'aa giseen udu'adhu kana sadii moo kana lama moo maali waswaasa dila tokko nu gadheet. Warruma waswaasa qabu gaafadhuti. Fawwaswasa lahuma sheexaanu, sheexaanni waswaasatti darbe. Liyubdi'a lahumaa, mul'isuudhaaf, maa wuri'a anhumaa, waan dhokate gartee qaama isaanii sigalee, min soo'aatihimaa, qaama gartee isaanii. Subhaanallah, qullaa hambisuu deemaa beekadhu, laaladhu atuu siitu. Waqaala, waan jee, maa nahaakumaa rabbukumaa. Allahu akbar, mee dhageeffadhu. Waqaala, waan jee Ibliis, maa nahaakumaa rabbukumaa, waan Rabbiin keessan isin dhoorkeef ni beeytan isin. An haadhihi shajarati, muka kanarraa wanni Rabbiin isin dhoorkeef beeytanii? Illaa an takuunaa malakayn, akka isin malaayikaan taaneef. Aw takuunaa min alkhaalidiin, zalaalam akka hin jiraanneef. Sigalee? Ayata biraan maal jeen? Waya Aadama hal adulluka alaa shajarati lkhuldi wa mulkun laa yablaa jeen. Muka yoo nyaatte zalaalam teessu, kan muka yoo nyaatte aangoo harkattu si qajeelchu. Waya Aadamu hal adulluka alaa shajarati lkhuldi wa mulkun laa yablaa. Ee jechu kaboo dubbiin abbaa keenyaa aangoodhaa jecha gartee muka nyaatee jannataa ba'e. Aangoo jecha nama ajjeesa. Mee ilaaloo ati gizee beektaa, gizee aangoo irra hin taa'in maa nama ajjeeftan? Nama ajjeesuun dhoorkaa? Nama ajjeesuun akkana jaa. Gabbee lola. Nama ajjeesuun akkana. Nama nagayaa ajjeesuun hin jirtu. Waa'ee akkana gaafa kaan fuudhanii isarra aangoo irra kaayan isaa deemi irra taa'i jedhaniin, bulchi jedhaniin kaan ajjeesa. Kaan balawu. Fixaa. Dhawaa. Kas godhaa. Aangoo bara aangootu akkas si godha, sii miti. Aangootu akkas si goosisa. Gaafa ifi aangoo hin qabne immoo lolee dachii garagalchee namni du'uu hin qabu, namni nagaa akkana ta'uu hin qabu, maadheen akkanaa wayyaa aangoo. Tama seete ati. Tama seete warra gartee asii gartee nama ajjeesinaa jiru kana yoo fuudhanii aangoo irra kaayan isaa'u ka dura ajjeesuu isa. Ka dura ajjeesuu isa. Mirga namaa hiinaa, mirga maarree hiinaa, mirga akkanaati, mirga balaaqalaati, yaa eessa jira abbaa? Wayaa Aadamu hal adulluka alaa shajarati lkhuldi wa mulkun laa yablaa jeeni. Shajarati lkhuldi, muka yoo nyaatte zalaalam jiraattu. Namni zalaalam jiraachuu ni fedhaami? Ee. Seelee wa mulkun laa yablaa, mootummaan dhuman, aangoon dhumanne abbaa. Silaa harkattee kam? Aangoon dhumanne. Akkasit duuba gartee eeniin fedha jechuun nyaadhu reemoo kana. Gizee inni asirra kaa'ee qullaa isaan lachuu huccuun bir diliin akka malee hamtu. Maasiyaan rakkoo sirra geessti. Diliin ati daleeydu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dafee yoo gartee qa si godhe daftee deebita karaarraa. Badii sanirraa deebita. Subhaanallah. Duuba فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما، قام ثاني قل لا غرتي. وقال، وانجي، ما نهاكما ربكما، أبو ربين كيس وني برسين دور كيف، عن هذه الشجرة، موغن الرا وني سين دور كيف. Illaa an takuunaa malakeyni, malaayikaa garte akkan taaneef isinii kun. Waqaasamahumaa, ni kakateef. Aw takuunaa min alkhaalidiina, zalaalam akkan jiraanneef jee waqaasamahumaa ni kakateef. Inni lakumaa lamina naasiin, wallahi anna siyaan si yaada ani isin duraan lafa bule warra jedhu tokko nu gadeet. Ibliisillee waan jeen, Aadaman si dura uumame moo hin uumamne? Ee. Lafa tana anaa si dura jira moo eenyu anaa jiraami? Ee. Bakka gaa naa beeka dubbii tana. Akkas siin jaan laal. Waan siin jaan, mucaa ati ganaa ijoolleedha, ati naan lafa tana si dura bulee waan akkanaa godhi siin jaa. Bakka dhuga jettee gootaa, goolii si naqa jechuudha. Si galee goolii si naqa. Sin naqe goolii. Anaan lafa tana si dura bulee naa waa cufa sirra beekaa. Si galee hanga kee beekumsa qabaachuu baadhus, barachuu baadhus, ani immoo lafa tana si duraan dhufe, dubbii tana naa beekaa. Si galee karaa isiin deemtu naa beekaa siin jaa. Ee, dhuga isaa beeka jettee seentaa, keessumatti fagarta, nama mataan seenee keessaa bahuu dadhabdaa jechuudha. Ibliis Aadam akkas godhe. Si galee waqaasamahumaa, ni kakateef. Ay halafa lahumaa billah, wallahi agartee an nasiyaan isin yaada, waan gaariin isin yaada. Inni lakumaa lamina naasihiina, ani nasiyaan isin yaada, wallahi kunoo waan gaarii, ani waan hamtuu siin fedhaame. Aadam, nyaadhu, ati ni ilaalta hogguu sanii. Laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim. Ni gartee bitaree fusallaan gamanaan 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 gamanaan, aangoodhaan, si galee umrii dheerinaan garee hedduun itti dhufa, itti bareechee. Aangoo jalaanan aangoon si dhufa, baaba gartee hedduun si dhufa ibliis. Fadallahumaa biguruurin je duba, ni jallise duuba garte. Fadallahumaa biguruurin, ni mucucaachise. Maaliin? Biguruuriin, gartee daguudhaan. Kalaas, dubbii hamtu, dubbii baddu akkatti itti gartee ibliis akkana nama godhuu si ilaalate. Idan eegasii duuba gartee waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni mucucaachisee biguruuriin, daguudhaan. Eenyu? Ibliis jechuun. Falammaa zaaqa shajarata, muka wayta inni ilkee irra kaaye, badat lahumaa saw'aatuhumaa, qaamni saalaa lachuu kunoo qullaa dhadhaabbatan. Aadamis qaama saalaa Hawaa arkee, Hawalleen ka Aadam agarte. Sigalee kasaaraa hamtuu jechuudha. Qullaa faxafiqaa yaksifaanii min waraqil jannaa. Baala jannataa firra ciran, qaama saalaa irratti akkasii firra qaban. Way waa kasaarree. Agartee maasiyaan waan isiin nama gootu. Amma nama hedduu dalagatee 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 tujjaaree, maasiyaa gisee ni dalage, duniyaa isaa qaragee kuta. Duniyaa isaa fuudhee kuta. Diliin duniyaa isaa balleessiti. Diliin qaama rakkoo sirra fiddi. Maasiyaan hamtuu baddu ofirraa eegi. Fadallahumaa, ni mucucaachisee, biguruurin, daguudhaan. Falammaa zaaqa, wayta dhandhame, ashajarata, muka, badat, ni mul'atte, lahumaa saw'aatuhumaa, qaamni saalaa kalachuu qullaa dhaabbatan. Qullaa qullaa jechuudha. Waxafiqaa, ni seenan, ee yashra'aa jechuudha. Waxafiqaa, ni seenan, Haawaa fi Adam, yaksifaanii alayhimaa, firra ciru seenan, min waraqil jannaa, baala jannataa. Arraan tana akkatti ibliis qullaa nu dhaabe agarteet. Arraan tana laalladhu, gizee samaraa qullaa yaati dubartiin, wayta wintaraa huccuu firra kaayan, qabbana duraa jechuudha. Qullaa akkatti yaa'an garteemi. Eenyu akkas godha? Manuwa eenyuree? Ibliisi. Qullaa maal qaba, maal qaba kun akkana iskuulaa fi rifeensa banaa deemi, maarreedha, kofoo fi kaayi, gamatachi qabi. Ka kana gartee ummata qullaa oofu eenyu? Ibliis. Faaxaa'uuhu eejaan walaqad saddaqa ibliisu zannahu. Sigalee akkasii bar dubbiin. Qullaan oofa jee akka jeetti qullaa oofe. Niin dalagaaf jee akka jee dalageef. Dhukkee irraa kaase. Ibliis dhukkee nurraa kaasee beek. Wanaadaahumaa rabbuhumaa. Allahu akbar. Wanaadaahumaa itti lallabe rabbiin. Rabbuhumaa rabbiin isaanii. Alam anhaakum alam anhaakumaa aboo jarana irraa isin hin dhoorkine ammoo kanatti hin dhiyaatinaan jenne waarniingii isin hin kennine. An tilkuma shajarati muka kanatti hin dhiyaatinaan jenne yaa Adam yaa Haawa. Waa qul lakumaa ani isinitti hin himne. Inna shayxaana lakum lakumaa inna shayxaana lakumaa shayxaanni kun isinii kanaaf aduwwun mubiin adawwii ifa ba'e jee isinitti hime moo hin himne. Suuraa biraatti wa yaa Adam uskun anta wa zawjuka aljanna walaa taqraba haadhihi shajarati. Muka kanatti hin dhiyaatina. Shayxaanni kun adawwii keessanii firraa eegaa akka malee isin hin godhin. Hayyee laala. Maal jeen rabbiin? Wanaadaahumaa itti lallabe. Rabbuhumaa rabbiin isaanii. Alam si galee? Alam anhaakumaa aboo irraa isin hin dhoorkine an. Alam anhaakumaa isinirraa isin hin dhoorkine. An tilkuma shajarati muka kanarraa. Muka kana maatu ixan muka gartee muka kana maa tuuyxan yaa Adam maa gartee tuuyxan. Waa qul lakumaa ani isiniin hin jenne inna shayxaana lakumaa shayxaanni isin lameeniif aduwwun mubiin adawwii ifa bahe jee isinitti hime moo isinitti hime. Mee muka kana maa tuuyxanaa muka kanatti hin dhiyaatinaa isiniin jee maa tuuyxan. Yaa Rabbi, yaa Rabbi nu dhaqqabii dhaqa duuba. Rabbanaa zalamnaa anfusanaa jaan suura sigale. Rabbanaa zalamnaa anfusanaa. Kalaas achi dhaamna. Rabbanaa zalamnaa anfusanaa jaan. Yaa Rabbi lubbuu teenya miine. Allah. Dafee fi dhaqqabe Nabiyullah Adam. Walaakin yaa jara keenya warri qullaa deemu akkanatti ibliis tokkoffaa abbaan keenya aangoo jecha muka nyaate aangoo jecha mukni inni nyaate jannataa isa baase ganda cinqii dhufe duniyaa jechuudha. Eebitaa bu'a bu'a Hawaa fi Aadam Hindiitti bu'anii akkasitti saniif akkasitti Hindiin babbareeddii jedhu warri keenyaa tokkos. Sigalee Hawaa fi Aadamis Hindi bu'anii wii. Hin dhageenye dubbisan. Hawaa fi Aadam Hindi bu'anii akkasitti duuba bu'aa jeen Aadam deem masruufi haawa masruufi taa'i nyaadhu jette diddee ilma namaa kana taa'i nyaadhu jetteen mee nama kanaati gartee yoo qabeenya qabaattee nama kana waan barcaatis gootee fi masruufa gartee waa cufa gootee si galee laaqana isaa waa cufa isaa gizee gooteef hay namni kun maal natti harkatee siin jaa taa'ee nyaachuun beeku bar taa'ee nyaachuun beeku dhiiroo maal natti harkate hoo oomaa jira jedhu si galee Tanaafuu ilmi namaa taa'ii nyaadhuu hin danda'u. Taa'ii nyaadhuu jetteen hin danda'u. Galee? Taa'ii nyaadhuu jetteen hin danda'u. Tanaafuu akkasii ibliis namni karaa isaa deeme ni halaakama ni bada. Duniyaa tana qullaa qullaa qabrii tana qullaa si naqa. Kiisha duwwaa si naqa qabrii. Eenyu ibliis jechuudha dalagaan isaa tana. Tanaafuu warra isa firraa eegu rabbi nu haa godhu. Ibliis amrii ibliisii miti amrii khaaliqa keenyaa warra godhu rabbi nu haa godhu. Wajazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fiikum inshallah boru walitti deebina. Dubbiin majlisaa gaa beektaa majlisaa firqaan lama ta adda addaa aqiidaan lamaa sadii ta adda addaa abadan hin taatu. Sigala abadan waliin hin jiraatan waliin dalaguu hin danda'an. Waliin dalaguu hin danda'an abada laabidiin amma kunoo maglacaa kalee baasan. Nuti ashaayiraa inyaa nabbaar sigalee amantii nabbaar amantii duraaniiti jedhan amantiin taan amantii salafii ta guyyaa keessaa dhuftee. Nabbaara hayimaanootii ta isaanii ta Mallas gaafa kaan jeesani. Nabbaara hayimaanootii sigalee ye ahlusunnat wal jamaa ye suufii ye ashaa'iraanna ye maaturidiyyaa sigalee nama gartee. Nuti nu wajji dalagu nama aqiidaa akka teenyaa qabu ibsan sanuma abbaa hojii dalaynaa tokkummaadha. Sigalee akkana Rabbiin tokko ta'a jee, warra arshii gubbaa Rabbiin hin jiru jiru ka kaafira jiru, muftii ka gartee namni arshii gubbaa jiru kaafira jiru wajji dalaguu dandeessa? Laa tastatii, hin dandeessu, hin dandeessu abada laabidiin. Tana biraa gale akkasii. Jazaakumullah khair jazaa. Aqiidaa teessan jabeessaa, toohida keessan jabeessaa. Akkasii, nagaatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.